Maali qaba? Utuu hin fuudhin akkamittiin daa'ima horata? Gabaan irraa Ijoollee qabatee jira. Daa'ima? Ani daa'ima? Kabaja guddaa malaa karaa daa'ima. Daqiiqaan dhume maqaas jala. Wal gargaaruu Jijjiirii ibsiif gaate. Wal gargaaruun Akka itti ibsamuu hin qabu wantichi akka itti ibsamuu hin qabu kanaan malee. Wanticha akka itti ibsamu. Bakka dhufee jira sagantii. Fayyee, fayyee. Maal ture? Obboleessa. Akka itti Innaa ibsamu obboleessa. Kanaaf Akkanatti ibsama malee ree akkanatti. Daa'ima taate. Daa'ima akkana yoo qabdu silaa. Yookaan Akkaataa ibsatti ni ulfaata tole. 4 8 Eemi. 10 fuute 8 ayyee 8 2 Qalabatii. 8 2. Kaa walirra deemi gaa. 10 jaartii 10 fuutee. Ilmoo 8 qabda. Irra deebime 8 2 maali? Qalabatii. 6 Ilmaan 6. Ibsi jijjiirii ibsi yoo kana wallaalte. 4 8 2 qalabatii. Dhumu jira sagantii. 8 Namni 2 ol fuudhe qalabatii. 6 maaltu hafe dur? 6 dhale. Maashaallah jaalala. Ayyee 8. Garaa dhumaatti. 2 qalabatii. 6 hafe. Maqaan danda'e. Hin dandeenye. Maal? Jahan hafe miin seera. Wayi duba jirtu Inni sun daansii daree daansii shakara sirbatti nu harkisa. 8 namni 2 ol fuudhaa 6 miize. Jechuun nam 8 isaan yoo 2 ol fuudhe 2 ol fuudhe 6 maali? 6 haa irraa hafe sun maal ta'a miinzee isaanii. Akkasittiin ibsamu silaa ayyee haatee. Karaa xiqqoo wal gargaaranii bira. Wal gargaaranii. Hayyee haa gaafatamu siimi. Akkamittiin ibsa? Kan tasa haasa'u. Gartee? Nama baay'ee dubbatu. Jaalaluma gartee akkuma ta'e. Weellisaa. Sirba. Kan kiiboordii taphatu. Dhuma jira sagantii. Kadhumaa agartee? Haadha maree bakka ajjeessu dadhabde maal isaa kan ibsu dadhabde. Maal ture? Miidiyaa keessan. Forex Entertainment? Forex Entertainment. Duuba kan akkatti ibsitaa. Akkamii ibsan? Kanuma jettuun mana kana. Kanuma asuma dhoyita akka itti jette. Indaganaa jette. Ana. Okay. Garagalee hoodhaa. Tamam. Yaali gaa. Oromoo. Hawaasa biyya. Mana barumsaa. Forex Entertainment. Gaazexeessitoota. Hojjettoota. Nama. Duraan gaafa ijoollee. Baqattoota. Sagantaa qophii bara. Baqattoota. Tamam. Afaan dubbatuun dhorka. Hajee san irra deebisuuf fire. Baqattoota baratu. Nama baqatee biyyarraa biyya as dhufe. Keezii. Baqattoota ispoonsara ergate. Wanta baqatanii biyyarraa ba'aniif. Baqattoota lukaan lamaan deemu. Baqatanii hin deemu jira. Wayyuu waan akka uffata. Dhume bakka dhume dhume. Darba kitti tana yaade baqattoota jette. Baqattoota biyyarraa ba'ee baratu. Baqattoota biyyarraa ba'ee hojjetu. Dhumeera. Baqattoota biyyarraa dhufee as dhufe jechuudha. Ay, tamam. Okay. Miidiyaa kana keessa jiru. Dhume deekan dhume. Dara dhume. Baqattoota biyyarraa dhufee barsiisu. UN. Deemanii UN wal galmaa. Jechuun maqaa isaatu UN maa achirratti? Haya. Yalla. Ifin beebe. By the way afaan dubbattee jirti taaftaa beektu. Jennaan sagalee. Aktiin inni itti ibse Waan jechuun taataaf jechuun jira. Afaaniin dubbanne aktiin isaa. Taataaf jechuun jira. Jenne waan tokko. Laa uloola. Akkana geetti. Okay. An silkiin harkaa qaba silkitti asoo jira osoo midhaan Dhume? Laa. Dhumee jira. Na bira jira. Haya. Qawwee. Rasaasa. Boksiidha. Nazaa tigilii. Haay. Haayee. Osuma haasofnu. Qawwee itti dhahee boksiidhaan itti seen. Du'e. Haay. Filima. Ati. Ayyee. Osuma taa'u jiru ol ka'e. Osuma haasawu. Ablee itti suuqe. Oromoo. Baay'ee salphaadha. Caalee keessa teesse. Hacaaluu. Waan akka filimaati. Namni hedduu jira. Taa'u jira. Rasaasa. Haa'e. Mana hidhaa seene. Maali duba wanni dilli kun? Baay'ee salphaadha bara. Akka biratti ibsiif. Akka. Haayee. Baala gaariidha. Itoophiyaa. Abiyyi. Aboo kan isa. Sirba ibsiteen immoo isa sana. An poolisa jedha, poolisaan si haara. Milishaa. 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 Akka milishaan taane milishaan beekte kanaan deema. Ta'a mere. Inni ni taa'a. Akkuma Ni taa'utti. haasaa. Wattaaddar. Wataaddarri ni ta'a. Naaf ibsite hayyee eenyu dureetti ibsamu. Harkaa qabdi? Marqaa. Waxii foonii. Daabboo. Kitfoo. Shunkurtii. Shunkurtii qololla'uu. Shiroo. Waaw! Shiroo malee nyaanni biraa jiru. Dhumtee? Dhumte. Talagaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, taphni har'aaf qopheeffannee kan hanga ammaa daawwattan kana fakkaata. Itti aantee immoo keessummoota keenya waan itti daballuu fi wantoota tokko tokko waan gaggaafannoo jiraate gaggaafanneeti qophii keenya karaa dhumatti keessanaati. Mee ammallee irra deebi'ee baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan dhuftanii. Mee waan gaafattoo jiraatte jaa. Ayyee, mudaa muddii baga walitti dhufne. Baga nagaan. Amma aniifati miidiyaa irratti wal beekna, biyya tokko keessa jirra. An dhufuun kan koo waggaa 2 fi ji'a 7. Ana kana akkamitti na argite mee? Gaaf tokko osoo sin argin tura, egaa yeroo dheertuu bilbilaan haasofneerra. Gammoodani namni fuula miidiyaa irratti beektu lafatti wallaaltu. Gaaf tokko si qofa shorti uffate daratii naftee akkanatti deemu konkolaataa keessa lafatti si arge. Keeppii ifirraan qabu miifaa isaatti sitti ifee diyaame. Gaaf sana akkamitti deemate? Fireechaa magariisaaf diimaa akka nama kana firoola qabaa wanni jechaa duubatti wanti. Daranuu mool buliitiin ifti. Gisee osoo deemuun jiraame kana deema. Konkolaataa keessa lafatti arge. Shorti ofirraa qaba. Garuu nama lafatti arge nama gabaabaa wayiitiin se'ee. Baay'ee Ati ho'itaa akka biyyaataa turte. Koofiyyaa kana kaasanii. Isaa suuraa isaa waan baay'ee tokkoffaa amma gaafadheen ture, mudaa muddiin miidiyaa irratti beeku ilkaan isaa cabaa ture. Sun Photoshopidha. Photoshopiin muraa bara kan. Uummata Oromoo baay'ee gowwomsitee ta'anaan dabalatee ifama gaafachuu qabda. Dhugaa dubbachuuf taanaan ilkaan isaas dhugumaan si haaraanii deebi'ees immoo akkuma miidiyaa irratti eeguun hin argadhe, nama dheeraadha jedheetiin waan yaadeef dheeraadha, bareedaadha. Kan biraa immoo gaaffiinan siif qabu. Dura dhimma ilkaanii, ilkaan Photoshopidha moo akkamitti akkas godhee jira? Ilkaan hin guuttatte moo Photoshopii? Akka Photoshop illee seen jenne Oromoon hin kijibu. Isaatu mana saldaaree nageesse. Ni Guutamee jechuudha. Ni bayyannee guyyaa tokko geessitee bayyannee. Akkasitti tun akkasitti si Osoon bayyanuu bayyaduu baadhee naan jee bara dawwaleen irratti waa'ee ilkaan kiyya osoo ilkaan akkasumatti dhiisee maal Ittiin gaabbe garuu. Ni dide, kadhadheetiin dadhabe. Kan biraa Dhiisitteen himu. Hoo taphatti yaada jijjiirsi waan hin godhin hin qabu. Biyya kana keessa erga dhufte waggaa meeqa keessatti taate? Gara waggaa 7 ga'eera. Waggaa 7 geesse. Waggaa 7 keessatti mudannoon addaa wanti si mudate wayii jira? Mudannoo addaa akkasii ulfaataa hin qabu. Kan nama kofalchiisu baa'oo. Kan nama kolfachiisu lan qabu. Nuu himi. Kan nama boossisu wayiitiin qabu. Gaaf tokko daandiirran deema. Osuma daandiirra deemu eessa jedhee na gaafatan. Gaafa eessa jedhanii na gaafatan, egaa biyya keenya himachuu waan hin oolleef gaafa itti himu bakka biraa na geessanii. Sijaara baakkaa takkanatti kennanitti humnaan baakkaa guutuun haarsisiisan. Giddiin amma. Adaba ajaa'ibaati. Si jaraan aartine. Gaafsa 2016 nan yaadadha. Ati maal balleessite? Uftee deemu jirta? Nama Itoophiyaati jedha. Isaan wanti isaan si godhan gisee isa qabani nama bira taa'ulleen sijaaraan aarsitaa jedhanii kennaniif. Lakki hin aarsu hin jee. Takka aarsitee hin beektu hoqa biraan jee. Hin dhugu lakkee ni dhuydaa naan jee. Hin dhugu ni dhuyda. Bakka guutuu Kilobaatiraan gaafsanii birrii 10 ol baafatee mana afoo kaa'ee dhugi naan jee. Isa maal na godha seete beektaa? Akkana itti aarsu laalanii natti koflu. Isaan akkatti qabatu mire. Ana akkuma rifadheetin jira waan ta'eef kanaan isa qabatu hin qabadha. Harka lamaan qabatta? Takkaas garaa hin beekneef akkattis na qabadha. Akkattis nan qabadha. Idaan isaan istaayilummaan isaa itti aarsanoo quba kana keessa bakka hedduu qabatan. Hanga as keessa haadhee ol keessa kan akkattis nan aarsan. Isaan kan ilaalanii hanga firatti fincaanitti koflan. Kanaaf ammoo lubbuudhaa isaa. Bakka tarii deebite. Fuullee. Jechuun taruma sa'imma fakkeenyaaf takka gaafa naaqessan tutti naa dhaane bira taa'e takka gaafa naarsu taruma sadi qofaan dhukkeetti kaasee guushii darba. Buushii darbanii maaltu sitti hime meeti? Jechuun gaa qabadhuma jaa tartaraatti naa dhaane yaada isaa. Kanaafuu taa'anii itti naa dhaane. Immoo gubee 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 tuman achi darba. Shaayii si dhaabne lakki lakki galatoomaa tanuma fida. Garuu gaafsan gaa akka guyyaa sana biyya kana roorroo natti dhagahamtee hin beeku. Gisee achi deemtu kiiloobaatiraa miila lamaan deemtu fakkaattee akkanatti. Ergasii sigaaraan tun guutuun kilobaatiruma natti fakkaatti. Mee dura iyyatee hoo? Mudannoo ta'e bareedduu ishii nu hime. Ani wallahi mudannoo hedduun qabuun. Tanuma qabdu keessaa ta mana madaam taatus tanuma kaayiroo maadii keessatti illee taatu takka nu hime. Mudannoo hin qabu. Takka hin qabdu? Ta'in arabaa wal lole qofa yoo takka ta'e. Arabaan Malee mudannoo akkasii hin qabu. Arabni mana madaamitti. Asumatti wal lole. Ahaa gaafa kaan. Bara 2016 gaafatanii dura dhufe hin beeku dalagan dhaqee. So dalagaa san gidee achirraa galtu bakka akkana buutee bakka akkana buutee akkana buutee yaaniiti na galchan guyyaa badiyeetiin osoo deemuu soomana galgala asitti furuudhaa deemuu jira. Badee akkan dhufetti dhufe kan ta kana hoggan dhufu ala sunni na buusin jennu. Namichi erga na buuse booda ani shaara gumuriyyaa irra gallaa shaara gumuriyyaa kanarraa hoggaa achi baanee amazakitti wanti jira hoolaa jira hoolaa manni hoolaa sun hanga ammaa ni jira. Qalama akkana dibanii hoolaa qalama qabu tokko qalama diddiimaa mana hoolaatti qalan achi bira jira. An giseen ala sun irraa duraan ol dhufe hoolaa tan bira gite geenye nin gora achi. Gisee hunda alaa turu mana keenya akkasitti hin deemu. Gaafan halkan osoo achi deemu karaa wallaalee karaa kanarra tureemi. Giseen achi galee dhufu achi gabbuu atiin ijee hoggan achi deemu hoolaa bira barbaade. Edaa hoolaan halkan alaa galaame. Hoolaa dhab ol deem gad deem amma mana keenyatti dhiisee tuman hooluma barbaade eegan. Hoolaan eessa bu'e halkan guutuu hoolaa osoo barbaaduti halkan sa'a meeqanatti sa'a 2 moo halkan irraa akkana taane gisee hiraabaa jechuudha. Natti gee galgala irraa eegalee osoo hooluma barbaadu. Hoolaa san yoo hin jiraanne waan biraan qabanne milikkata biraa. Akkasitti hoolaa barbaadaa bule galgala guutuu. Mudannoo ajaa'ibaati. An mudannoo laman qaba. Tokkuma irraa- Mudannoo nan qabu. Waggaa hin guunne happy birthday kun kabajachaa ture waggaa 20. By the way, ati umrii Waggaa 20 akkumaan ilaalta. 20 meeqaffaadha? Waggaa 26. 27ffaa kun kabajachaa ture barreen gaddaati. Hayyee. Erga isa Kanaaf torbaa lama tilmaamuu dandeessu an amma waggaa 28 jechuudha. Hayyee. What? Umrii deegalla kooti? Biyya keessan beeku beektaa? Ijoollee shamarranii tokkotu iyyuu mana bakka itti kabajadhu kana nyaata adda addaa kanan qopheessaa turan. Hanga nyaanni kun ba'utti beela'anii dhaqi waan ofiitii kottu naan jedhanii. Hayyee jedhee tan Hin gadi beekuu ba'ee. ganda jettuun akka nama beekutti haya jettee Mana nyaataa nan beeka bar karaa guddaadhaan karaa kallattiidhaan yoon deeme nan beeka. An keessa keessa deemuudhaaf jedheetan karaa guddaadhaan deemee dhaqee mana nyaata maccaa dhaqee nyaata sana bitee yoon asiin keessa keessaan deeme takkatu si mana dhaqqaba'u jedheetan karaan silarra ba'e dhiisitan kara biraa kutee addu. Nan naanna ammoos dhufee manuma maccaatti ba'a. Ammoos nan deema ammoo dhufee achumatti ba'a. Ituun naanna'uu naanna'uu naanna'uu. Jarrinatti bilbilu beelaan du'anii. Kunoo dhaqqabe dhufe mana jala. Yeroo meeqan mana kan keenya jala dabarfadhee ammoo achumatti deebi'e. Achi ofirra gadi taa'ee takka ofitti deebi'ee manuma maccaa dhaqee achirraa ka'ee tan karuma guddaan sana dhaqee sanarra deebi'een galee. Garuu asitti miti, Finfinneetti suufa uffadhee turani lafa sargii wayii dhaqe. Edaan zippiin kun banaadha. Ani immoo waraansillee qabsiifadhee tolche, edaan ifiif banama wanni kun. Ifii baname jala bu'ee. Isheen jalaan siitee jirti. Namni lalaalee natti sasseeqamee ta'an oo kiyya uffata kiyyaatu itti tole jeetine boonee taa'u jira. Gizeen ol ka'e namni na lallaale. Hai, gizeen ol ka'e na lallaalani, gizeen an gad taa'e. Hooggan ol kee bareedaa jettee amma ammoo ol kaata. Gizeen taa'e irra gizeen ka'e wayya jee. Haadha dhaabbatte. Boodarra tokko dhufee, obboleessa, gara alaa gabbeeti if laale naan jedhe. Gizeen gabbee kana gajjii oole. Olitti deebi'e. Silaa akkamitti achi deebite? Ergasii naman fuulatti beeku kan sargii sana irratti arge. Itti baqatee jalqabe. Tole egaa, asitti istuudiyoo teenyatti yeroo teessan qaalii aarsaa gootanii dhuftanii qophii kana fakkaatu nu wajjin hojjechuu keessaniif hedduu takka ammallee irra deebi'ee galatoomaan isin jaa. Isinillee galatooma. Ayyee. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, qophiin keenya addaa bashannana irratti xiyyeeffatee kan hanga ammaa hordofaa turtan fakkaata. Qophii teenyaan waan hedduudhaan akka bashannanaa turtan abdiidha qabna. Hanga qophii biraatti walitti deebinutti nagaan nu turan isiniin jenna.